السلام عليكم. أكم جرتا؟ نجادا. مكان كي نوني هما تراكوي. هذا من الجرامة. بيجان كو جمّا دا. ها؟ بيجان كو دينا روتو جمّا. وشي. No. جمّا جنبه. أيه. جيشانو جد. إذا بيجات تري بودا. مكانه كوساتتي. أرجع دفتة جيشاني؟ إيه. أيه والك بتكوسي دي فما وجنين. جيشانينا أرجعنا في أسي. أرجعنا سافر في جيشان. أشوف مكانه كوساتتي نام بيجات تري بودا نادا ولا منا. وشي. بيجات تري بسنا جتة. مكتبنيان كو مكتبة. دلانيان كو نفلتة. أشوف mana sih guyyaa shan ta'ee tan akkuma argitanii obboloota koo Dubaay keessatti jechuudha dallaalan fiddee gara micayyoon dunaaraadhaan erga dhuftee ji'a shanii mana hojii ta'uu fiidnaan jijjiirratte jechuudha. Yeroo jijjiirrattu kanatti baastee mana ishiin mana hojiitti deebinaan baastee bakka ishiin urufa handaaratti jechuudha. Bakka ishiin namni arginetti fuutee gatte. Ilaala obboloota koo abashuma keenyatu iyyuu nama ofiit irratti waan akkana hojjetaa jechuudha. Ji'aan tun erga dhuftee ji'a shanii waan beektuun qabdu as keessa jechuudha. Nama waggaa ji'a shan guute dhiisatoo ji'a shan dhiisatoo namni waggaa shan taa'eyyuu gadi ba'ee kuneessa jedheetoo hin beeku. Garuu abashaan keenya akkana wal gooti jechuudha. Akkuma argaa jirtan micayyoo miskiina tana dhugaa dubbachuuf garaa nama nyaatti. Egaa niitiin dallaalonni yeroo ammaa kanatti hojii waan hin jirreef ijoollee teenya gadi baasanii alatti gatu. Kanaafiyyuu obboloota koo dallaalan gaafa gadi baastee alatti siin gatte maqaa ishii dallaatti siin bira jirtan gaafa biyyumarraa dhuftan haaraa ta'ee lakkoofsa ishiitii fi maqaa ishii seeraan qabadhaa. Yeroo qabattan gaafa ishiin fuutee alatti siin gatte sani nama siin fuudhe yookiin immoo poolisiidhaan ishii qabsiistanii ishii hiisistu jechuudha. Kanaafiyyuu ijoolleen keenya yeroo biyyarraa dhuftan ta'e lakkoofsa isaaniitii fi lakkoofsa biiroo isaanii qabattan malee biraa gadi hin ba'inaadha jechuudha. Isin gadi lakkoofsa ishii lakkoofsa biiroo ishii qabadhaa. Innaa kana micayyoon tun amma miskiina dhugaa dubbachuu fi garaa nama nyaatti. Kanaafiyyuu warroonni akkanatti gara mana hojiitirree baatanii akkanatti urufatti ijoollee baay'eedha jechuudha. Kan akkanaa jechuudha. Kanaaf kanan dagatina ishee as faraarratanii ishee qabsiistu jechuudha. Yeroo gabaabaa keessatti dhugaa dubbachuuf. Namni keenya gaafa qarshiitti si gurguratee qarshii sun gaafa isaan du'a jechuudha. Argitanii micayyoon tuni osoo beektee aaraadhaa eessa dhaqxee fuutee alatti gatti. Ilaala nama keenya ilaala qarshiitti si gurguratu. Dabarsanii si kennu jechuudha. Dhugaa dubbachuuf ani yeroo takka waan ajaa'ibu namoonni micayyoon tun amma ishee bisichaa miti ijoollee baay'eedha. Yookiin gaafa ani hin taanee fi hin beektu waraboota gaafa mana tokko hin taane jijjiirrachuu waan jiru gaafa jijjiirratan gaafa biirootti deebi'essan yookiin xiffiidhaan yookiin baqa. Ani akkasii tana namni jalaa gadi ishii jalaa gadi jiru hin jiru dhugaa dubbachuuf. Ijoolluma aaraa biyyarraa dhufte tana yoo taateen alatti namni keessa baree keessa ture namni zimishiidhaa jedhu hin jiru jechuudha. Namoota meeqa mana kanatti biirootti waltumu yoo jalaa gadi jettee abashaan teenya hin jaallattu waan ta'eef. Ilaala qarshii irraa fuuti qarshii ishiin hojjettee fidde san irraa fudhatti ishiin wacii ishii deeffatte jechuudha. Ishiin tun immoo alatti baaste gatti. Qarshii maarraa fudhatti. Qarshii diraama 5,000 meeqa kan ishiin hojjette. Kennaniifit deebisan isaan. Ishiin immoo maal gooti? Birrii irraa fudhattee damoosa 5,000 irraa fudhatteetu alatti baastee gatti. Ilaala dhugaa dubbachuuf. Namni akkanaa hin jiraa? Namni keenya immoo dhugaa bisma'aa. Yeroo tokkotti biiroo namni keenya keessa hin jirre wayya beektanii.
Araboota yookiin immoo waan zeegaa biyya biraasii wajji namni keenya akka bineensaas nyaata. Baqa suma nyaachuudhaaf namni siif na'u hin jiru. Rakkattee dhufte maal taati namni jedheetu si yaadu hin jiru. Qarshii bichaa baqa afaan banee anumatti deemu afaan banee kan mas nyaatuuf jedhu bichaadha. Silaa odoo beektee lammii ishiitii mucayyoon tuni rakkattee deebite malee osoo rakkatiin hin deebitu jechuudha. Ishiin maal gooti birrii ijji ishiin irraa fudhatteetu mucayyoo tana baastee bakka ishiin hin deebine bakka ishiin hin beeknetti baastee gatti. Maal agarsiisaa kun dhukkee dubbachuuf warreen biiroo asii Dubaay kana keessa hojjetan hundi isaaniitu iyyuu sammuun isaanii hin hojjetu. Araboota hojjetu. Ukan zeegaa Suudaanota waan akkasii dhugaa dubbachuuf. Anama yeroo nan dhufu jechuudha biyyarraa Habashaa fi Suudaaniitu jira ture. Namichi haadha manaa lama qaba takka Suudaanii takka Itoophiyaadha. Oromoodhallee dhaniitiin dura Oromitti san biraa kan biyya keenya biraa dhaqnee yeroo dhanti baay'ee acha gaarii takka turte dhugaa dubbachuuf. Baay'ee acha gaarii. Achumaan namni walitti baay'inaan nu qannasanii ani Suudaanii san bira dhaqnee bakka achitti dhugaa dubbachuuf waluma jetteetu mana mallaaltu miskiin. Suni bakka akka bineensa bakka akka madaamiti ishii godha akka waan akkanaatti jira. Biyyooti kuma ishii bayyanatti jechuudha. Ishiin sarraatanyuma turte waggaa dheeraa turte gara kanaatti argattee seente. An dabarsite san chaalenjii dabarsite san hin beektu har'ammoo sirratti gaafa eenyutti badaam namni silaa rakkina arge kun beektanii namaaf illee nama rakkataa sanii reena zana garuu isheen rakkatti san raafatte. Dhugaa dubbachuuf ana zayitii faana irratti naqaa turanii jechaa turte. Ishiin iyyuu mataa ishiitiin garuu immoo nama akkasii siif na'u miti. Sun immoo Suudaanitti sun biqaa beektanii ani hin beeku garuu waa takka hin dubbattu biqaa baay'ee siinaati dhugaa dubbachuuf. Annaa kana maal jechuu barbaadetanii mucayyoon tuni odoo beektee Itoophiyaadha. Itoophiyoota akkana godhaa amantuma ishiiti namuma ishiiti kan akkana ishee fuutee baastee alatti gattuun namuma ishiiti. Dhugaa dubbachuuf. Baay'ee tokko na ajaa'ibe garuu kanaafuu iyyuu dallaalonni sobduu attu waan taateef akkas badaa itti of hin kenninaa siniin jechuu barbaadetan. Nama qarshii siniif ergitan nurratti ergaa jedhama ijoollee amma haaraa dhufte sana nur karaa hawwalaatiin sinii ergina ijoollee irraa birrii muxutti hin erganii fi hin dhoowwatu. Kanatti kennuudha namoota meeqa an akkanatti nyaatame garuu immoo waan dallaalota hunda osoo hin taane dallaalli takka bataam bineetti sobduu nama keenya miidhuu barbaaddi. Nama ofii kana deebiteetuma nyaachuu barbaaddi gargartee. Anna akkasii namoota akkasiitirraa fagaadhaa isiniin jechuu barbaadetanii dhugaa hedduu takka na gaddisiiste mucayyoo sun maaliif ani baay'ee nama gaddisiisa maaliif jennaan dhugaa dubbachuuf carraan ofii kun waa baay'ee nama gootii. Kanaafiyyuu hanga namaa danda'ametti taaggesuudha. Asan keessatti baastee gatte. Akkasii